الحمد لله الذي يسوق المواعظ الزاجرات ويوالي العبر التي تستمطر العبرات ويري خلقه هوانهم إذا هانوا ومكانهم بعد أن كانوا فبانوا، وله سبحانه الحكم الباهرات. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، الناس كالأرض، منها ما تقبل الماء ومنها ما لا تقبل الماء. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, xiqqaa guddaa, ilmi aadam anaaf sih namni addunyaa tana gubbaa jiru kuni kulliin akka dachiiti. Dachirraa dhufne, dachii fakkaanna. Dachiin gariin dachii bishaan baattu, akkuma isin beeytan haroo. Dachiin gariin dachii bishaan hin qeeballe, tan ciibsine, ashawaa. ومنها ما لا تقبل الماء، تقبل الماء. Gariin bishaan qabatteetuma tawaan biqilchine jira. Dachiin gariin ammoo dachii biqilchitee waan namni facaasee fi marga horiin irraa dheedullee biqilchutu jira. وهكذا الناس أصناف فاعلون. Ilmi aadam kunillee akkanuma, akka isin beeytan, akka rabbi qur'aana isaatin: والبلد الطيب يخرج نباته بإذن ربه والذي خبث لا يخرج إلا نكدا. Ilmi aadamillee akkas, gariin hojjata, gariin dhokata, gariin oomisha, gariin ka oomishame balleessa, gariin nama tafaa'ula qabu, gariin teedata, gariin namaa dukkana keessa taa'e ifaa ilaalatti arga, gariin ammoo ifaa bareeda keessa taa'e ka dukkana argulle jira. Uumaa rabbiin kenna gaafa duraa uume, jiruun addunyaallee akkasuma. Yoo nama dukkana keessa taa'ee ifaa ilaalatti argu san ta'uu barbaadde, waa hojjadhu, waa baradhu, waa qayyabadhu. Badaa waliin hin taa'in, nama bade waliin, nama fokkate waliin hin taa'in. Waa 10 mitii, 10 irraa uf eegi. Yoo waan san 10 irraa uf eeyde, ati nama jabaa ta'uu dandeetta. Mitiin tokkoffaan: لا للهدف الدنيء والوضيع. Kaayoo laafaa, kaayoo du'aaf miti jedhin hin barbaadu an. Kaayoo gadhaanaa, mana kiraa keessan galu jedhi, mana bitatta. Makiina ambaa, motora ambaa in oofu jedhi, kebbitatta. Kaayoon keessanii haa tayu. Kiraan jaalatin, mana kirarraa kaanirraa kaanitti jijjiirata hin barbaadin. Osoo rabbi naa fedhe Finfinnee mana kiraa fudhadhan jedhin, in bitadha jedhi. Osoo rabbi naa fedhe gooroo keessaa kiraa mana fuudhee akkatti dalagan jedhin, in bitadha jedhi. Maalati eenyu gati? أن يكون أكبر الهم هدف وضيع لا يساوي شيء. Ati yaanni kee gad aanaa, zeeroo yaadin. In nyaadhaa, in dhugaa, gaduma aanaa jaaladhaa. لا، نعم للهدف السامي العالي. Ee, wanni an barbaadu karoora jabaa, kaayoon kiyya oli, waan bareeda barbaada jedhi. Hin ceemmin, hirriban baay'isin, ganamaan bahi, waan biyyi dalagatte dalagadhu, rabbii kee kadhadhu, biyyaan dorgomi. Jiruun dorgommii jechuu beeke. Halkan salaatan buli, guyyaa sooman dhaabadhu, xaa'aa sirra kaayame hojjadhu. Eegasii rabbii kee qarqaarsifadhu, itti deemi. Mitiin lammaffaan: لا للتسويف. Sawfaan baay'isin, bor hojjannan jedhin. Hujiin har'aa hujii har'aati, hujiin boruullee hujii boruuti, hujiin rooba kanaa hujii rooba kanaati, hujiin rooba itti aanuu hujii rooba itti aanuuti. Walirratti baasan jedhin. Yoo guyyaan birrii 5 buusa jette, boru 10 buusan jedhin, har'uma 10 buusi. Kanama hambise, kanama ajjeese isa kana. Kaayoo kee gad hin dhiisin. الثالثة. Mitiin sadaffaan: لا للتشاؤم. Waan sitti dhufe maraayyuu hin taanen jedhin. Har'a naan malle, har'a gaddiin qabu, ebaluttana na godhe. Laa, dalagi. Waan sitti dhufe maraayyuu tafaa'uluma godhi. Imanaa taatime jedhi, in taate. وتوكل على الله. Rabbii keetirratti irkadhu. فإذا عزمت فتوكل على الله. Yoo murattee in taati jette, narratti irkadhu jedha rabbiin keenna سبحانه وتعالى. الرابعة. Mitiin afraffaan: لا لتعليق الفشل على شماعة الآخرين. In irkisin. Ebaluyyuu karaa kana bayeet innuu kasaare, anillee karaa kana yoo baye in kasaara hin jedhin. Qonni yoo nama biraatii hin tahin sii tahuu dandaya. Nigdiin nama biraatii yoo hin tahin sii tahuu dandaya. Ebalunuyyuu karaa kana baye kasaare, anillee karaa san seenee kasaaraa uf jalaa qabi, dalagii laali, Rabbii keetii irratti irkadhu. Lal-khaamisa, mitiin shanaffaan, laa limusaahabatil kusaala alladhiina yamudduunaka bimaradil kasal, ceemmitoota warra hamileen isaanii du'e jaraan hin waahilin, jara waliin hin hojjetin. Nama ganamni isaa hirribaa, ka guyyaan isaa galgalli isaa hirribaa, ka bakka aduun itti baatetti itti dhuutu waliin hin jiraatin. Namni homa qabu namaa kenna, eega ceem'aa Rabbi isaa kenne ceem'oma sii kenna innillee. Ba'i jara bara, fagaadhu isaanirraa. Wasbir nafsaka ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal'ashiy, warra ibaadaa qabu ka dalagaa duniyaa isaanii dalagatu jaraan waahili, bahi waahilummaa jara san keessaatirraa. Lasaadisa, mitiin jahaffaan, laa lilintidhaari hattaa ta'tiika alfursa, mee carraa irratti laalladhaan jedhin. Carraan laalan maal yoo carraa sanii asitti tarte hoo? Yoo wanni amma dhufe kun jijjiirame hoo? Guyyaan har'aa har'uma. Har'uma kunoo ammuma tana dalagi, carraan biraa siin jiru. Yoo har'a dalayde dukkana keessaa ifatti baata. Yoo carraa eeggadha jette, yoo carraan sun kanarra dhiphaa ta'e hoo maal taata? Lassaabi'a, mitiin torbaffaan, laa li xariiqin waaxidin aw usluubin waaxid, karoora tokko qofa hin ta'in. Nagadeen nigdimaan guddadha hin yaadin. Qote qonnumaan guddadhaa hin yaadin. Ogummaa akkanaa qofaan guddadhaa hin yaadin. Marattuu harka naqi. Maa yoo qonnallee dalaydee nagaddellee, yoo ogummaa wahii keessa seentellee maal taya? Rabbi Qur'aana isaatiin famshuu fi manaakibihaa, dachiin tiyya bal'oo, gamanallee gamanallee deemaa jedha. Maal yoo keessa deemte maa? Hunaa mankabbun wa hunaa mankabbu, garanallee waan dalaydu qabda, asillee waan dalaydu qabda. Yoo ta bitaa sirraa cufamte mirga sii banama, yoo ta duubaa cufamte ta duraattu sii banama. Yoo waan marattuu harka nayte tokkorraan kasaartu, Rabbi ka irraa guddattu irra si buusaa, tokkorratti maaltu si hidhe? Lathaamina, mitiin saddeettaffaan, laa lil'ictimaadi cala nafs, lubbuu teeti irratti hin hirkatin. Xaarii argadhe hin jedhin. Ebalu xaarii argate, anillee xaarii argadhaan jedhin. Sababaa dalagi, musabbibni asbaabaa Rabbiin kee immoo walitti sii qaba yoo ati Rabbii kee kadhataa deemte. Ufirratti hin irgatin. Yoo argatte uf hin dhaadin, uf hin jajin, milkaahe hin jedhin, nama hin tuffatin. Rabbi ebalullee guddise, anillee in guddadha jedhii sababaa dalagi, musabbibni asbaabaa immoo si guddisa Rabbiin keenna subhaanahu wa ta'aalaa. Lattaasi'a, mitiin saglaffaan maali? Laa lil aqwaali biduuni a'maal, afaanumatti hin hafin osoo dalagaan bira hin jirre. Karooraa waraqaa guute, yaadaa mataan maraatuu ka'e, dalagaa homaa lafarra hin jiran. Maal karoorri yaadarraa waraqarraa hin buune maal? Ka hujitti hin jijjiiramne maal? Haasofni maal? Lima taquuluuna maa laa taf'aluun, maa haasoftan, maa karoorfattan, maa kaayeffattan jedha Rabbi waan uf hin dalayne. Mal majdu zukhrufu aqwaalin li xaalibihi laa yudriku lmajda illaa kullu fa'aali, karoorri jabaan oduu kijibaa kijibaan karoorumaan yaadumaan uf maraachanii miti, karoorri kaayoon nama hojjate irra gaya je'a. Naxtaaju cibaadallaahi ilaa camal, hujii barbaachisa, haa hujii barbaannu. Wannaciimu laa yudraku binnaciim, qananiin qananitti nama hin ceesisu. Namni yoo rakkatee beelayee dheebotee cinqaa keessa tare qananitti gaya. Qananirraa qananitti cehaan uf maraachuu taati, kaayoo wahiiti miti. Maal goonaa oduu odeessina? Maal goonaa qissaa duraanii himna? Atuuyyuu nama qissaa ta'i, waa dalagi. Lubbuun jabduun, lubbuun kaayoo bareeda barbaaddu hannaan faa wayitti gayan jettu. Lubbuun kaayoo jabaa qabdu zinaa fa'aan guddadhan jettu. Lubbuun kaayoo bareeda qabdu miizana faa, safara faa waa itti dabalee kana kanaan guddadhan jettu. Lubbuun kaayoo bareeda qabdu waan fokkattu irraa guddo. Lubbuun kaayoo bareeda qabdu gubboo fa'aan guddadhan jettu. Lubbuun waan kaayoo gaarii qabdu waan namaatiin mul'ataa taya, waan namaatiin abbaa qabeennaa tahan jettu. أيها المؤمنون، إن لعلو الهمة موانع تمنع من اكتسابها. Kaayoon bareenni taakkoo qabdi, waan nama dura dhaabatu jira. Kaayoo bareeda namni qabu waan isa dura dhaabatu jira, sanillee dhageeffadha. منها الذنوب. Tokko san keessaa kaayoo bareedatti wanni nama gayuu dhooggaa macsiyaa dalagu. Wanni kulliin nu mu'mina islaama harka Rabbi jirti beeyne, wanni harka Rabbii kennaa jira, ammoo macsiyaan ittiin bayan. Waa sodaatu, akka waan ati nama biraatii gadi taate. Maal, ati eenyuu gadi? Si eenyutu oli? Atillee ji'a 9 haadha kee garaa teettee baate, kunillee ji'a 9 haadha garaa baye. Ija lama qabda, gurra lama qabda, maa sodaatta? Baay'oo dalayde yaada fa'a afaanni wanni yaadatti na karoora gayuu, kaayoorra gayuu wanni nama dhooggaa gadda fa'a, qalbii taakkoo, yaadni nama laafuu, iraadan tee, fedhiin tantee miidhamuu, akkasuma harka kennuu. Hiyyummaalleen kaayoo namaa nama harkaa gadhooyti. Durummaallee yoo likkii tare kaayoo namaa nama jalaa gad deebisa. Wanni qalbii namaa shaagala garaa murannaan fa'allee, qoteellee homatti hin baan, nagadeellee homatti hin baan, achillee deeme, biyyallee bahee homatti hin baan. Maal, gaafa Rabbi si duroomsu beeyta, gaafa Rabbi si argachiisu beeyta. Maa harka kennita? Maa kufta? ومجالسة القاعدين. Nama yaraa gad deebitee ummatuma qamaasaa faa malee manuma bunaa oolu ka yookaa shahawama fa'aaf deemu maa kana waliin deemta? Maal, ati nama jabaami? Maa ummata akkanaa kana waliin teetta? Nama laafaa waliin deemuun laafama nama gooti. Jibichi harree waliin oolu dhuufuu bara je'an. Dhuufuu baratteetuma wahitti baya yaadda. Waan leeyyartuufaa qabattee tanan nagaya jetta. Maal, tanumaaf Rabbi si uume? Ibaadarrallee nama dura deemu ta'uu qabda, ilmii shari'aatirrallee nama dura deemu ta'uu qabda, ilmii duniyaatirrallee nama duraa ta'uu qabda, bulchaa biyyaa ta'uu qabda. Yoo gad diqqaate ka aanaatiif qophaayuu qabda, yoo gad diqqaate ka godinaatiif qophaayuu qabda. Maal, ka Oromiyaa maaltu si dhoog? Ka biyyaa maaltu si dhoog? Maal, ka singeenni bakka san hin teenne? Ati hoo maal dhabdeeti ka asumatti bulchaa biyyaatu osoo Rabbi na godhe jette, ka yookaa garee bulchaa osoo Rabbi na godhe jette, ka yookaa milishaa namni ergatu osoo Rabbi na godhe jette? Laa oli Rabbi oliif si uume, gad hin deebi'in. عباد الله، ألا صلوا وسلموا على البشير النذير والسراج المنير، فقد أمركم ربكم حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعل كلمة الحق والدين. اللهم انصر عبادك وبلادك وعبادك المستضعفين. اللهم انصر الإسلام في كل مكان. اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن أعونهم فإنهم لا يعجزونك يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك باسمك العظيم، اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى أن تجعلنا من أصحاب الهمة العالية والعزيمة الصادقة والنشاط الواضح الملموس، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.